Galatoma Obbo Shimallis Abdiisaa Presidenti Mootummaa Naannoo Oromiyaa Adde Adaanech Abeebee Kantiibaa Bulchiinsa Magaalaa Finfinnee Dr. Ergoggee Tasfaayee Ministeera Dhimma Hawaasummaa fi Dubartootaa Kabajamtu Adde Caaltuu Saanii Ministeera Misooma Magaalaa fi ministeerota fi akkasumas immoo afyaayi bakka garaa garaa irraa dhuftan keessummooti hundi baga ayyaana Irreechaa bara kanaatiin nu gahee hunda keenya bagatti nu gahee jechuun barbaada. Waa'ee Irreechaa waan baay'ee taasifame, waa'een gadaas baay'ee dubbatame, abbootiin gadaasas jiru. Warri qorannoo dhiyeessanis waan baay'ee jedhaniiru. Aniga asitti ogeessa yookaan ekspertii ta'ee miti kanan dubbadhu. Aadaa fi ispoortii bakka bu'ee waan tokko tokko jechuu barbaada waa'ee sirna gadaa irratti waan gabaabaa, waa'ee Irreechaa irratti waan gabaabaa. Walumaa gala dhimmoota akkasiirra deemnee dubbataa baanee Hadiyyaa dhanneerra, Walaayittaa dhanneerra, Gaamuu dhanneerra, bakka hedduu dhanneerra, waltajjii masqalaa asiis dhanneerra. Dhaamsuma kana fakkaatu dabarsuu barbaada. Duraan dursee garuu Mootummaa Naannoo Oromiyaatii fi Bulchiinsa Magaalaa Finfinnee qophii akkasii qopheessanii miidhagaa kana. Kana qofaan immoo miti Magaalaa Finfinnee iyyuu akka biraa godhanii akka isaan itti nu eegaa jiran waan addaati. Galata galata guddaa galchuufin barbaada. Eddan kana eedee booda waa'ee sirna gadaa dhuma irratti gadaan waggaa gadaa 71 lakkoofsisee jedhanii achirraan jalqaba xiqqoo yoo dogoggore. Kitaabota seenaa kana xiqqoo xiqqoo dubbisuu yaaleera. Waan gadaa kanas baay'eetti rakkadheera. Garuu Piroofeser Asmiroof Laggasee fi galatni haa ga'u isatu sirriitti na hubachiise. Amma gaafa inni gatteessisee na barsiisutti garuu naan galle ture sirni gadaa. Baay'ee rakkisaadha akkuma sila jedhame waan baay'ee of keessaa qaba. Saayinsii hedduu of keessaa qaba. Caasaa hedduu of keessaa qaba. Hedduu ijaaramaadha sirni gadaadha. Akka amma teenyaa sofnutu hin ta'in yoo mallattoo isaatu hafee Booranaaf Gujii keessatti. Tuulama keessatti hangi tokko hambaansaa hafe malee sirni gadaa inni irraa dubbatamu suni sirna guddaa seenaa nama dubbadhu irraati waan dubbisa tokko keessaati. Odaanabee qofatti gadaa 225tu lakkaa'ame. Gadaa 71 qofa miti. Gadaan 71 suni haaromsa gadaa irratti kan dhufe madda walaabu irratti dhuma irratti taa'anii mari'atanii deebisanii of ijaaran reorganize godhan inni gaafa gadaa 71 jennu sun kan achirraan jalqaba. Amma waa'ee ayyaanota Oromootti deebi'a. Oromoon ayyaana baay'ee qaba. Ayyaana siyaasaa qaba. Walgayii siyaasaa qaba. Eventii siyaasaa qaba. Seeremoonii. Eventii riichuwaal ta'e immoo qaba. Kan amantii immoo qaba. Kan aadaa riichuwaalii keessatti ilaaluu dandeenya. Guyyaa riichuwaal akkasii gaafa aadaa waan aadaa haasofnu afaan seedaatiin haasofnaa jedha. Oromoon afaan seedaatiin haasaa jedha. Piroofeser Asmeroon moggaa 7 Boorana keessa taa'ee qorate. Hariiroo Raamataa fa'aa wajjin. Urjii akkaataatti Oromoon kaalaandara. Bara lakkaa'u sirriitti lafa kaa'an kun dhufaniin xoxxoorra taa'anii urjii ilaalanii kaalaandariin Oromoo dhaloota Kiristoos dura waggaa 300 dura Oromoon guyyaa lakkaa'a. Bara lakkaa'a jechuudha. Guyyaa 354 jira waggaa tokko keessa. Seenaa isaayoon keessa seene keessaa bahuu hin danda'u. Guyyaa akkasii kana afaan seedaa haasa'uu jedha. Sibiila qabatanii lafa ayyaanaa lafa akkasiin naqanii guyyaa araaraa, guyyaa nagaa labsan, guyyaa itti waliin nyaatanii waliin dhugan feestivaala kun. Guyyaa itti Waaqayyoon immoo galateeffatan
isa darbeef waaqayyoon itti galateeffatan isa dhufummoo dhibaayyuutti dhibeeffatan guyyaan akka irreechaa kuni guyyaa galataati amantii wajjin walitti makuu hin qabnu baakster nama jedhamutu oromoo religion jedhee barreesseeti oromoon islaama ta'es kiristaana ta'es yeroo waaqayyoon kadhatu jedhe akkuma tokkotti kadhataa jedhe filoosoofiin oromoo world view kan mataa isaa danda'e falaasama waan amma irreecha jennu kun waan achi keessatti raawwatan kuni tartiibota isaan ittiin raawwatamanidha malee mataa isaatti amantii miti laga dhaquun malkaa bu'uun uumaa waan uumamatti sagaduu miti yesus kiristoos iyyuu laga yoordaanositti cuubame rakkoo hin qabu museenis gaara siinaatti ol bahee taa'ee asirtuu qaalaa the ten commandments ka barreesse siinaa itti ol bahee gaararra baheeti oromoon immoo waaqatti hin dhiyaadha jedhee maybe gaararra ol bahuu ni mala rakkoo hin qabu jiidhaa qabachuun margi silasitti ijoolleen qabatanii tokkoon tokkoo isaanii mallattoodha hiika qabu marga keessaayyuu margatu filama gaafa hadiyyaadhannes gaafa gaamuudhannes marga filanii fidanii nu qabachiisanii margi sun tokko tokko qoricha faa keessa jira kafichoos gaafadhannu marga qoricha ta'u jaarsoliin alanfatanii afaan isaaniillee ittiin akkamitti akka urgeeffatan margi kun kanadha margi kun akkas jira so filsifnaadha kun falaasama malee waan amantii ittiin of rakkisuu hin qabnu irreechi kan hundumaati. Waa'ee sirna gadaa akkuma sila kaka'ee bal'aadha waan asitti haasofneef hin dhumiti waan bakka kanatti haasofneef hin dhumiti sirna gadaa keessa garuu waan gurguddaa lama jira caasaa gurguddaa lama tokkotu jira asitti argaa hin jiru sirna qaalluu institution qaalluu jira oditu boranaa dhuftanii kana na caala dubbachuu dandeessu qaalluu institution kabajamaa. Kan namni kabaju inni sun kan amantiiti muuda dhaquun danda'ama dhaqanii muuda dhaqanii achitti wal arganii qaalluudhaaf galma sanatti galchii galchanii eebbifamanii galuun ni jira abbootiin gadaa immoo warra siyaasaati gadaa liidars warra jedhama warra elected warra filame hayyoota gadaa kaawunsilars isaan immoo qobaadhaa caasaa. Siyaasaa isaantu geggeessa amantiin qobaadha oromoo keessatti amantiin qobaadha siyaasi qobaadha walitti hin makamu ishee kana jechuun barbaade egaa wanti sila dubbatamaa ture institiushiniitu diigame waggaa 150 dura institiushinoota gurguddaa turantu diigame institiushiniin kun dhaabbattootti turan kun immoo maaltu diige yoo jenne tokko sirnuma hawaasaaf dinagdee oromoo keessatti uumametu. Diige sirna gadaa caffeetti kan qoode haaluma hawaasichi itti guddataaf itti deemaa turee fi dinagdeen oromoo keessatti guddatee bakka gariitti immoo mootummootii ijaaramuu jalqaban leeqaa naqamte faat laga gibeetti qellamitti yajjuu keessatti mootummoota ijaaramaa dhufe bakka gariitti oromoon immoo bal'achuu irraati addaan lafa qoddatee wal bobbaasuu irraa. Kaan odaa nabeetti hafee kaan odaa bulluq dhaqee kaan odaa bilsin dhaqee kaan odaa roobaatti akkasitti caffeetti galee akkasitti keessa oromoottis development guddinni dhufes waan jijjiire ni qaba alarraa moo kan nutti dhufe immoo ciruma isaammoo waan sana jim godhetu ture amma revaayivalizim godhaa jira kanaaf keessumaa sirna. Dargiin gaafa dhufurraa jalqabee dhawaataan hanga amma dhufne as geenyutti haa xiqqaatu haa guddatu jijjiirama hedduutu ta'ee jira bakka amma geenyee jirre kun kan kee kan oromoo qofootu hin ta'in kan hawaasa kan uummatoota biraas dagaagee guddataa jira institiyuushin akkasii duudhaaleen akkasii jiraachuun immoo biyya tokko uummata walitti qaba irreechi walitti nu qabee otoo irreechi jiraachuu baate mana kana keessa hin jirru namni ammi kun ol bira taa'ee. Iddoo kanatti wal argee waliin nyaatee waliin gammadu boor immoo miliyoonota toliin dhufa kanaaf irreechi mallattoo eenyummaa oromooti it is an oromoo
simbol jenne hafuran enyuma oromo sana ke semua mal tujra wa ambaye tujra akasitti ada baru nota ak ada fi sportit dimota kasi dudale kasi irechi agar bekkal uqatno jiran professor sirrid bekumsa hawasa sana ke set guddeteda tikfamu qabu dagagu qabu baballachu qabu biya kana ijaru ke set koda wan qabu dudale nakasi kan sabota hundumayu walittidufani biya kana ijaru ke set koda gudda qabu sirni gada umatota biya kana ke sejiran hunda fi yu nita isa kana akam gone gara sirna barnota tigalchine sirna bulchin sa tigalchine ittin demna sirna gada wajirol sundan denya inedu bekum sa sad amne yote male buan sa gudda garu wajirolu da bekum sa sak amna isa jirutu kofatu gafina titana baye e gannodan baye chasa balla wante ef akata it wajirol chino gara ful durarati irratasa irratmariacha qoracha itti demu barbaachisa isinittin erese otun kana redubadde nanjalat agaru isinnu fisisum barbaadu fayyata galatoma